daawwattoota keenya ani maqaan koo takkuu lammiin jedhama. Har'a guyyaa har'aa kana mana obbo Baayisaa Mokonnonii fi adde Shawaayee Yaadasaatti akkaataa itti saawwan aannanii isaanii kunuunfatan waliin ilaalaa na hordofa. Egaa akka guyyaa har'aa kana akkaataa itti saawwan aannanii kunuunfatan wal beellamnee jirra. Kanaaf isinis kabaja keenya beellama keenya kana kabajanii nu geessaniif baay'ee galatoomaa isinii jenna. Isinis beellama keenya kabajanii nu geessaniif baay'ee galatoomaa. Egaa haati manaa fi abbaan manaa waliin ta'anii saawwan aannanii kana kunuunsuudhaaf dursa maal gochuu qabna? Baay'ee gaarii egaa fi gaarii nu gaafatte tokko. Horii aannanii kana kunuunsuu yookaan karaa uummataatti dhufuu keenya dursa kan nuti gochuu qabnu mana kana mana jireenya isaanii qopheeffachuu qabna. Akkasumas nyaata gahaa ta'e illee qopheessuuf qabna. Nyaanni isaanii qophaa'us rushkaa, galaba, dabalataan illee ofaa. Bishaan soogiddumallee itti naqnaaf. Tole egaa sa'a aannanii kanaaf mana qopheessaniittu haala qophii manichaa nutti maali? Egaa gaariidha. Qophiin mana kana bal'inni isaa meetira 4, dheerinni isaa ammoo akkaatuma baay'inaan loon keenyatiif ammaaf qopheessan waan ta'eef loon 3 qabna. Sadan sanaaf dheerinni isaa meetira 3 fi seentimeetira 60 kan qophaa'e jechuudha. Dabalataanis nyaata isaanii kennuudhaaf karaa irra deemu seentimeetira 50 bal'inni isaa seentimeetira 50 kan qophaa'e qabna jechuudha. Akkasumas bakka nyaataa isaanii qophaa'u qaba. Bakki nyaataa isaanii ammaaf ani kanan qopheessa simintoo irraa ta'ee bal'inni isaa seentimeetira 50 dalgeensaa ammas karaa tokkotti 50 irraa gadee gadi fageenya immoo seentimeetira 40 kan qophaa'e yoo ta'u akkana amma simintoo irraa qopheessa kan ammoo gara biraatiinis qopheessuu hin danda'ama. Innis tokko mukarraa qopheessuu hin dandeenya. Lammaffaa immoo gommaa irraa hojjannee loon kana akkatti nyaata akkatti dhugan qopheessuu hin danda'ama jechuudha. Tole haalli qophii dursaa mana keessanii baay'ee kan namatti toludha. Meeshaan ixaanu immoo maal fa'aa irratti mana? Amma kaa loon keenya karaa mana iddootti qopheessanii itti gochudha. Akkuma argaa jirtu kanas erga qopheessanii kunuunsa isaanii immoo kan booluuf erga galchinee booda kunuunsa isaanii gochudha. Tole saawwan aannanii kana galchitaniittu meeshaawwan kana galchitaniin booda immoo akkaataa itti kunuunsa gootaniif nutti agarsiisa. Gaarii egaa kunuunsa loonii kana loon aannanii kana aadaa manaa keenya wajjin taanee kan raawwannu innis sagantaadhaan kan raawwannu guyyaatti as 3 nyaata kenninaa fi nyaanni nuti jalqaba kennu ganama nyaata galabaa horooshkaa fi soogidda waliin maknee bishaaniin laaffisnee fi kenninaa fi. Egaa nyaanni isaanii kenninus akkaataa guddina isaaniitii fi akkaataa oomisha isaanii nu kennanii. Nyaatuun isaanii inni kennu illee kiloogiraama 5 kennu. Thank you.
saati na kanati tuguya oka kenina. Galgalat timo rubata sanitif kantau akuma ganama obesinesan galaba furushka yo argandimo atalalle tedeballe akasmas bishanin lafisne ashabo akami miasa fedin sani debalo fitikone ya kulu ronke nyalati la nafichu tolega akaza te nyata sawana nani kana tibalin ta tani kenitan bae kan namati toroda miyam mamo akaza te kulkulina sawana nani kana tini walin ta tani egdan lutima Jika gafikarin gua fatte, yang sahani tingkunun surat dibalate, kulkulin sahani kita, kulkulin sahani kadang itu kaloni ku fosan tani, kamera sahani cisa, jadi cisani bulan ini negra, lakasa oke sahana kan hero hero anje dakaf, lakshya dengne je dakaf na, karabramu turban itu gugah to kula kasa ini, kulkulin sini, ikne guguk sini orang itu dibalik na, lama famu hormayu matan sahani turban itu gugah lama. Kamasani butu nikna itu bisa kita buat. Burushi kamna burushi kena tu ayat amne. Kamasani butu bisa kita buat nikna. Oleh mereka mu ama kata ti walin tada ni, kulkulin asani ikan netagar sisa. Kali walin tada ni kunusa sawan ane baca tentang jutan pun baik kan nut teruk dah. Mereka mahu walin tada ni ala kami fayuma sani ega jitu. Ega fayuma loong kenya karena mana ega? Tukon karena ala lugu sefaya noja jovi rosa kabinye kane gula. Lama famu ohi kenya guya guya braul lawante. Jijirama amala sani nyata rati bifar rati. Unda udan. Rakko sahne rak abata mana ragai, ikau banding boda, usoh, wangga jabar lagi itu, oke jauh sahaya doni kabna, agni sahu jinim merienna sah, rakko sah dewasari, kosjen oke nufi juga. Hala kaya deh makanya terhad sah tinjok, biro polisi bukan nuris, nu debal, kata fayum masani ada bapak curan deh. Tuleh kahala kana ni sahul, walin tata ni kunusun kesan, bayah nol terula. Tolem, amma mu faida sani sawan halah kena kunus pun malah. Walin tadi kunus lona nani kena tajun ke? Baik dah, sang ke samura satu ko, fayumma lona kenya ni agenna. Lam, omish ni kenya ni dah bala. Sarafamu, kulkulin ni omish kenya le, karasman faju. Dah beratan, fayadum masa kita kagak garam nafi. Oji es, hujan nukan itu umre, oji berarti tille, iru gawa kesatu. Bapa ufuk, nukar beracu. Dabaratan, kabinnya kini kan, itu apa yang demu ma, agar susulah, awas kena berat, nukar beracu. Nukar jadi, kanunda untuk kerjisu kesanif, bayi singgalah tefada,
Halu makana ni kunusa sah nani kesan, kultura tille balin tatani, akasin kunusitani, awas kejalle ganungat sistan, abdi gudja kamna, dalatuma. Ega amma muda wato takenya, oge sasernanya ta kantan, obo gazu buruse balin turtiga baba isanta sistan, hordofa. Uyara kana gara kesan wantan in fevi, saan nani akka kunusa jirtan nageni. Mega saanna ni kana. Hala kanan kunun sun maalif singar gara. Ega hala kanan kunun sun kenya. Wan ba ye fnu gar gara. Isan ke samurasni. Omishtumma fi kulkulin annani akkani debalu nuf kula. Galin kenyi akkani debalu taasisa. Gabarat tille annan kenyi baye barbadama akkani to usatasa akasmas nyata madalama annan kanara akargan nugargara mega annanira hala kami nyata madalama argachudandenya ega akuma bekamu annan nyata madalama kannena akka vitaminot adda Albudota adda addafi protini le of kesa kaba jechula. Daima umuri jajara kase. Namni kamille annan kana yo fayyadame. Faida adda adda irra argata. Faida inni irra argatu kesas. Lavevi ilkan nama jabesa. Gudina sammu daimani fille ingargara ukan baye barbachsa. Iwe adda nam irra itisuf gargara, kalamalis annan kama ijarsaf ni gargara. Baye garira. Me hal ittifayedama annan ikana, netima. Hali ittifayedama kenyas, annan erga elmine bode, damfisun kabbanesine, tungna jachul. Namota, Nanuki, Sanjay, and Snow Rat is Barmusaka, Tanatinka, Galatuma.